Akka nuuf guddatu diin Islaamaa. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإيمان، baatii Ramadaanaa keessa jirraa, baatii kabajamtuu keessa jirraa, baatii soomanaa keessa jirraa, baatii keessa gartee Rabbiin سبحانه وتعالى gabroottan isaa kana jannata irraa bilisoomsu keessa jirra, baatii gammachuu keessa jirra, baatii kabajaa qabdu keessa jirra. Duuba baatii tana keessa dalagaan dalagan hedduutu jira. Tana keessa Quraana qara'u jira, zikrii godhuu jira, fira ziyaaruu jira, aalii ziyaaruu jira, waa hedduu jira. Kana keessa har'aan tana qabxii takkaan qabadhee dhiyaadhee jira, obboleeyyan kiyya. Qabxiin suni tagartee qabxii jannata nama naqxu, qabxii sawaabni isii akkaan guddaadha, qabxii iimaana namaa dabaltu, qabxii fuula nama ibsitu, qabxii gartee nama gammachiiftu. Qabxii sanirraa gartee insha Allah waliin dubbanna. Sun kami jennaan, obboleeyyan keenya, waan yoo atillee dhageesse itti gammaduu teessu, waan atillee yoo dhageesse ilaan gaarraa eessaan irraa jira jettu, qabxii suni. Duuba qabxiin suni, obboleeyyan kiyya, maal jaa? Hadiisa من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Obboleeyyan kiyya, namni halkan dhaabbatee salaata taraawiyaa kana salaate, Rabbiin سبحانه وتعالى dilii isaa ta dabarte hunda isaaf dhiisaa jee. Sun egaa dilii ta'e hunda Rabbiin akkasii dhiisuu barbaadde, halkan dhaabbadhu. Garuu soomanni baranaa kun xiqqoo hadabreen adda. Wanni adda isa godhe, obboleeyyan kiyya, taraawii adda facaanee salaatu jirra baranaa. Bara dabre obboleeyyan keenyaa wajjiin masgida wal geenye, hawaasa keenyaa wajjiin, hawaasa muslimaa ka fuulli isaa adda addaa, ka bifti isaa adda addaa, ka afaan adda addaa dubbatu, ka biyya adda addaa irra dhufe wajjiin walit dabalamneeti ibaadaa godhaa turre bara dabre. Amata baranaa namuu mana fi deebi'ee jira. Yaa obboleeyyan kiyya, mana keenya deebinee jirra. Ammoo mana keenya, mana keetti deebi'e jettee garaan muratin. Mana keetitti ilmaan keeti wajjiin, haadha mana keetiiti wajjiin dura bu'ii imaama ta'ii fi salaachisi. Warra kanarraa taate jechuun غفر له ما تقدم من ذنبه, warra Rabbiin jeen kana kanarraa ta'uu yoo barbaadde, salaati, salaachisi, faamilii ta'e wajjin dhaabbadhu, salaati. Duuba ergaan gartee hadiisa kana keessatti dabarfamaa jiru, tokkoffaa, baatiin Ramadaanaa tuni baatii irra caaltuu ta'uudha nu garsiisaa jechuudha. Yeroo irra caaltu jechuudha. Ammallee gartee soomannilleen baatii Ramadaanaa kana keessa dhufee yeroo gartee jabduu ta'uudha nu garsiisaa jechuudha. Qabxiileen duuba, obboleeyyan kiyya, faayidaan hadiisni kun gartee nu kannu hedduudha. Amma wanni gartee hadiisni kun gartee ifa nu baasu, waqtii gartee baatii Ramadaanaa keessa argannu kana kan itti fayyadamnu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, qiyaama kana hanga dandeenyutti rakaa, fakkeenyaaf rakaa 11, 11, rakaa 11 kana yoo dadhabde gama sagalii gasiifadhu, sagal yoo dadhabde gama torbaa gasiifadhu. Garuu torbaa gadi hin dabarsin. Maaliif jennaan, yeroon tun yeroo qaalii waan taateef jechuudha. Yeroo wanni dalagan keessa tirfiin isiidha akkaan guddoodha jechuudha. Bar namni gartee meeshaa hogguu gurguratu, meeshaa hogguun gurguratan hogguma isiin qaaloyti. Arraan tana gatiin ibaadaadhaa ol kaatee jirti baay'ee tana keessa. Gatiin ibaadaa ol kaatee waan jirtuuf, meeshaa gartee hogguma isiin bitamtu magaalaa geessanii gurguratanii meeshaa ta'e gurguradhu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbiin isinirraa jaalatu. Dhaaba kanarratti insha Allah wal haa gargaarru, wal yaadachiifnu. جزاكم الله خيرا. Akka gartee dilii teenya nurraa haquuf walii dhaamna. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.